caaltu maalis godhe maalin balleessin akkas calistee barristeef. Ifa marabbirraa. Namni waas dubbate jira hojiraati nan nusri natti mi garu. Lakki namni waan tokko natti dubbate iyyuu hin jiru rabbirraa. Maal barreessee dhuftee na jibbite moo? Rabbirraa garaa maaliin nan si jibba? Baadiyyaa kana keessatti bare magaalaa guddaa sana keessa jiraachuu waan na sodaachiseefan baqadhee dhufe rabbirraa. Kanaaf abadus haa tolus asuma jiraachuun filadheera. Caaltu qoosman feemtii bar. Qophaa'e surraa faabira bullee bursu biikaanee ol baana. Kunillee waan ta'u natti hin fakkaatu. Aduun isinitti dheeraam deemaa maaloo. Ani wantaan sitti dhiisee deemsitti fakkaata. Beek caaltu. Kan laphee keesseeru laphee koo keessaa isin dhabamu. Barumsa koo isaa fi yeroon xumuradhee deebi'ee waliin jiraan. Hammasitti moo mana sii kireessee yookiin immoo maatii koo bira taa'uu dandeessa. Dhageessaa dubbiin kun maatii kootiifis ta'ee mucaa kootiif salphina. Kanaafuu akka dhuftetti afaan kee qabadhuti bayi deemi. Mucaa garuu asitti dhiistee deemta. Caaltu. Na deebisi malee. Kanuma deebiin koo. Deebiin kee kanaa caaltu. Eeyyee. Carraa mucaa kana sagara fuulduratti yaaddeettaa garuu. Maalan godhaa surraa? Carraa isheeti. Biqiltuu cooba jalatti biqilti. Maalan godhaa itteeti surraa? Cooba ishee yoo irraa muran egaa akka isheen akka gaariitti guddattu beeki. Rabbirraa. Keessa koo rabbirraan jira. Rabbirraan immoo mucaa koof ni gadda. Maaltu beeka? Isheenis borna komatti ta'a. Hodhu rabbirraa. Haadhas abbaas ta'e guddise. Kan lafarratti sitti kenne waaqa irratti si harkaa fudhadha. Wabiin keenya suurraaf rabbidha. Hodhu rabbirraa. Caaltu. Kanas naan jette kanaaf faadaan siiseen. Maaloo gargaran bayinaatu kottu waliin galla. An egaa dhimma sagaagaltu ganda sooruuf hin qabuutiif bayinarraa. Lakki. Rabbirraa. Osoo jaarsa kee wajjin taa'inaa sen deebi'ee deefiman kaasimu. Inni yoom gattaa itteetu konkolaachisaa ta'uun bubbee ta'udha kan hin qabamne. Carraa akkamiitu akka isatti na qabe ani hin beeku garuu. Ani akka nama nutti garuu konkolaachisaa jechuun beelaaf dheebuun odoo isan dhoowwin. Tabbii fallayyaan odoo isan mo'an. Isa beela'eef manaan. Isa daariif uffata. Haadhaaf mucaa. Mucaa abbaa faadhan kan ga'u goota lammiiti. Kanaaf abbaa mana akkasii argachuu keef boonuu qabda. Inni osoo kana dhagaye. Dhaga'uu maal isa barbaachisa? Hojii isaa guyyaa guyyaati. Kun jiru maaliiti? Lubbuu ofii gurguranii jiraachuu. Jettee hirme. Maalan godhare? Lafanni jirutti rabbisaa eegu malee waan hin jedhu qabu. Odoo dubbannu burganama deemuun koonaaf. Ees? Hoonaa danda'ame haadha mucaa kanaas fideen dhufa.
Hunda caalaa mucaa kanaaf ni barbaachifti. Nu maaltu nu dhibe? Tole sii jennaan fedhii kottu. Ijoollee sabaddanii. Akaakaa faana bashannana dhabe. Akaakaan kee horee attam ta'an? Mana ciisaa jiru. Hin ciisani? Aduun collibsi garbittii koo. Hawa. Hawa eenyuti? Fayyaara. Fayyaara eenyu? Abdiisa. Abdiisa eenyu? Kitila. Kitila eenyu? Yaadata. Yaadata eenyu? Hirphaa. Hirphaa eenyu? Gorree. Gorree eenyu? Sargoo. Sargoo eenyu? Dooyyoo. Dooyyoo eenyu? Jaartee. Jaartee eenyu? Haluu. Haluu eenyu? Daaragooti. Daaragooti eenyu? Akaakoo. Akaakoo eenyu? Dooroo. Dooroo eenyu? Gabeennaa. Gabinya eenyu? Horroo. Horroo eenyu? Jaawwii. Jaawwii eenyu? Macha. Macha eenyu? Boorana. Booranaa eenyu? Oromoo. Ati hoo? Ani siluu Oromoo. Hawan. Sirba dandeessaa? Naa sirbitaame. Baala keeshee baala laaddu maala geessee maafna yaaddu kanyiti jabbii bokkee daalacha asiki sarbii shagge fuudhee dhaabatta kanyiti jabbii bokkee daalacha asiki sarbii shagge fuudhee dhaabatta. Wala matati mo? Ananja. Maal barbaadde? Rabbiraa barbaadee furii jira laata? Rabbirraan hin jiru. Seenuu danda'a? Seeni. Seeni kottu. Maal jiru? Caakoo laaluu dhufe. Rabbiraan yeroo barbaadde kootu laalnaan jedheera. Eessatti ilaaltare? Innoo fudhattee Ameerikaa deemeera. Yoom garuu? Inni yoomiyyuu haa ta'u. Mucaa koo sakkaaltee iluudhaaf yaalinatti goote si jalaa fashalaa'eera. Amma ka'i bayi. Anillee isa sakkaaluuf yaalii ani godhe tokkoyyuu jiru. Haatiif ilmi garuu adda adda. Arraba keessa irratti ulfaatoo garuu. Hollarraa baaskan. Bayi. Bamma. Giifti fuuldura dhaabatte deebii kennita. Bayin siin. Arrabas. Bayi koo. Maal hobbo. Bayin siin. Tollu. Niitiin kun lammata yoo dhufte dallaa kan akkan seensisu. Tolen seensisu waan tokkon seensisu. Eeyyee. Seensisu. Tollu. Wanta agarte wanta dhageesse mun xebexebi. Homaa waan tokko maalan argees maalan dhagees gifti. Testempisiin jirti. Callis. Argitaa yaa Rabbi. Hiyyummaa koof ganna darba. Argitaa yaa Waaqa. Hiyyummaa koof. Hiyyummaa. Hiyyummaa koof. Hiyyummaa. Maanyatu. Eskireen muutan. Meeqa turee boletti ijoollee kana keessumsiise. Ako
Tumza. Yeba konkolata wanna yaade keessa simboo konaraade biraan nageessa jedhoo kana jaarsi keenya. Konkolaataan kanuma isaati. Sayyi ko pofte? Na. Jadi kan. Surah. Oke. Saya aku lagi gafat dulu. Oh, Ifam. Caknya lagi gafat dulu. Malu ta'i? Maali sitti baddee caaltu? Jira isattan badeettaniitu. Ergaa Rabbiraan si kaasii kennuuf yeroo hedduun si barbaadee si dhabe. Warra ollaa keen kooruu ta'e hin beeku yeroo namni gaafatu nama jalaa callisu. Kana gaa ergaa Rabbiraan si kaa'e. Ifama caaltu. Buna illee siin hin jenne. Homaa miti. Ulfaadha. Nagaan oola. Jedhi qaatis kottu na gaafadhu. Anis dhufeen si gaafadha. Tole. Nagaan oola. Caaltu attam jirta. Nagaasti dhaamuuf keessa argachuuf hin dandeenye. Akkas nagneef immoo yeroon koo muraasa. Yeroo ati xalaa kana dubbistu biyya keessa iyyuu hin jiru ta'a. Ji'a ja'a dura. Sifan immoo fayyaa ishiiti. Akka garaan haadhaa si rakkisu immoo beekamaadha. Yeroo barbaadde warra koo bira dhaqxee ishee ilaaluu dandeessa. Yaada kee jijjiirranis achuma taa'uu dandeessa. Mucaa kee wajjin iddoo tokkotti akkan isin argadhu abdii guddaan qaba. Nagaan naa taa'e. Jaalalaaf kabajaan isiif qabu yoomiyyuu akka hin jijjiiramne beeke. Nagaatti. Rabbirraa. Telepon dubbati waa yaaduu har'aa jiidhoo. Anoo samiidhumatu gadi dhiyaateen se'e. Dhugaa keeti. Oh yaaduudhaan. Haati mucaa kanaa dhuftee turte. Yoo Mucaa koon ilaalettee dhufte ka? maal jettee garuu immaa mucaa ishee agarte? Maal abbaa ishee jetti nan ari'anoo? Harmeenii balleessite maal qaba osoo mucaa ishee agarte? Dhalaam waan dhalli nama gootu immoo. Callis! Yeroo mucaan kun maqaan xuraa'u hojjettuu irraa dhashee sanaa olitti immoo hojjettuu isaa fuudhee nadheen ganda bunatti hin dhudhu. Ani garuu gurra kootiin kana dhaga'u mannaa du'ee dachee kana ta'uu naa wayya. Egaa akkas gooteef waan dhokate hafu sitti hin fakkaatin. Baadiyyaa kasi ijoollee gaayaatti kasi musliimsite surraa koo surraa fakkii nama gaarii surraa fakkii riyaa qulqulluu riyaa sansaniibbee riyaa gaafa rakkoo riyaa gammoojjaan kee gootummaan kee bakkee ibsaa immoo
Manaki. Ihinyatti yoo dhabdeen jikee gaarii haadhatti hedduu si argatta. Kan lolaa gannaa si lolaa sanuu. Kan abbaa kee yoo dhabdeen bootii hedduu si argatte irraa si dhangalaasaniiru. Kan obbolaa firoota kee yoo dhabdeen si caalamatti argatteetta. Kun hundi garuu si deebisuu hin dandeenye. Surraa kumbola dhimma baraaf si boose. Dura caala ofii kootiif himu. Kana booda arginu. Nagaatti surraa nagaatti. Tay. Obbo Suuraan hin jiranii? Ati maal taataafi? Hojjettuu isaanii hin ture. Eegaa nageenyi ta'ee hirmii kee baafadhu. Obbo Suuraan boqoteera. Maal? Nabbade. Nabbade. Innis deega hiriyyaan isaa boqotee booda hojii gadhiisee gara magaalaa Finfinneetti galeera. Maaliif? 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 Chaho. Yoo liboosa ta'e boo'ichi kee ilmaa kee lolaatu karaa taatee sitti naa geessu. Yoo ni kolfita. Ni taphatta ta'e immoo sagaleen kee itti naa waamatu. Kolfi keessa itaadhi kee karaa jala kana raasee laphee isaaniis akka dhagaa jabaate kana naa laaffisee liphii takkasii naa agarsiisu. Garaa isaanii ilaalaa. Dhiima takka mucaa koo waliin nagarsiisa. Okay, bye. Marsi galgala obboleetti. Warra mana kanaa barbaadeen ture jiru laata? Haati mana kanaa maaluma? Manni kuni mana rabbirraa faa mana bodhugumaa faa miti? Obbo dhuguma. Maarree bari isaan eega mana kana gurguranii bakka kanatti galanii turaniiru. Nangoo yamsiina. Tasgabbaa obboleetti. Nangoo yamsiina. Nangoo yamsiina. Mucaa kunaa fida. Kan kanaan achi mana kanatti rabbalaatu bu'a. Jechuun waan ati anaaf haaraadha. Mucaa seettees immoo seentee ilaaluu dandeessa. Kottu. Natti argisiisuu dandeessuure. Maal? Mana isaanii. Obboleetti ko baay'een gadda. Anaaf isaaniin kan walitti nu fide faddaalaadha. Anummoo eegan biyya hambaati biyya kootti eegan dhufe yeroo dhiyoodha. Baay'isee keessa isaas baay'isee hin beeku. Maalassi godhe. Maalassi godhe. Maaliif mucaa koo wajjiniin garaa gara nafa keessi? Maala yaa Rabbi. Baik gari. Mesti ya. Nanya tam? Jangan. Kurca sih udah frak.
Jaamaatteetta. Maal jedhu? Akkami? Egaa barumsaa kee wajjin gara mana keetti. Galatoomii Dooktar Gargaarsaa naa gooteef baay'ee isa si galateeffadha. Maamti. Guyyaan jira mucaa kee akka namni seen. Omaa rakkoon jiru fayyaa ta'e. Hello. Harka fuune kurnaalaa Dooktara biraadha akkam jirtu? Oh, doktora attam jirtu fayyaa keessanii? Akkam kurnaalaa ammayyuu faanni isheen argamne? Tadeemnee turre miseensota keenya wajjinis ilaalleerra. Cimnaanis gadi fageenyaan qorannoo irratti adeemsifnee dhugaadhumaan isiniin jedha doktor aanaa keenya keessa akka isin hin jirre kumatti isin mirkaneessa. Maarree kana dachee moo samii seente jedhama ree kurnaala? Humna tokko gara aanaa limmuutti gad ergineeti miseensa achi jiranii wajjin qindoominaan qorannoo adeemsisanii akka isaan ilaalan gochuudhaaf ni yaallaqa. Kurnaala jechaan ittiin sin galateeffadhu hin qabu garuu. Homaa miti doktor, homaa miti ulfaadhaa. Steve. I'll play you. What? One game, one-on-one. Malala sister. Oh, what? Your heart. Come on. You out of your mind. So what, you gonna bitch up? What's that supposed to be? Psychology? Look, I know why you broke up with me in college. And not that it wasn't messed up. Barumsa isheen tokkoffaa kan baateef jaalatamtuuf kabajamtuu kan taate mucaa koo. Yeroo isheetti kan akka gaariitti itti gargaaramtu badhaasaan fideef kan abbaa ishee harkaa fudhattu. Miin itti agarsiisi. Waatin saaqil. Itti agarsiisi. Abbaa galatoomi. Ati abbaa gaariidha. Abbaa isa dhugaa. Dhuguma abbaa ta'e. Galatoomi. Galatoomi. Siif maal filannoo keetimii? Filannoon kee yoomiyyuu filannoo kooti abba. Badhaasa keessa hedduu jaalladheera. Amma waan tokko waa yaada keessa na dhufeef sin jeequ. Kophaa kun ta'a. You once said the reason I beat you was because you wanted me to. So? So? Mallaata kan mucaa kan takka akkas godhu. Siif maal taate? Maaliif natti namtu? Siif akkas gadditee silaaluun anaaf akka du'a ta'e beeke. Yeroo akkas taatu akka lubbuun koo cinqamtus naaf hubadhu. Abbaa, anis akkasii gaddisiisuuf hin taane beeki. Kanaaf jedhee obsee. Maal siif? Abaramsa harmootiin dhufa. 'Huh? 'Abaramsa harmootiin dhufa. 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 'Abaramsa harmootiin dhu
Abbaayyoon dhufa harmee wajjin dhufa. Si dhageessa lammata gaafee ta'u siin gaafate. Ani haadha kee miti. Gaddeebii wayi. Kana ani gombisani. Siif maaf akkas yaadni si bada? Yoo waan fedhallee ta'e natti muu qabdaa beeke. Jaalachuu qabeelaa. Abbaa, nan jibbi ture. Mar'umaan ittiin si jibbu. Lapheesti jabaatu wanta nuuf keessaa qabsitti fakkaataa siif. Waadaan aseenika. Sifatiin beektu malee ati mataan kee anaaf waadadha. Waadaa bara bara. Abbaa, abbaan koo sida. Harmeen dahee koo eenyudha? Eessa jirti? Jaamaa saataatu kan nama nagar. Duudaa saataatu kan namaaf tolaan dhageenya. Naafa saataatu kan dachiirra foqoqtu. Haadha koo naa fidi. Badhaasa kee guyyaa guyyaan akkuma na badhaaftu kan haadha koos naa fidi. Siifeessaa akkasii jalqabuun beeku. Haati kee haadha gaarii akka taate garuu sitti himuun barbaada. Akkaatas gaaf tokko na gaafattu eegaan ture. Isaan dura haadha kee argachuuf ani godhaaf hin milkoofne. Lubbuun hin jirtu jechuudha. Ragaa qubsaan hin qabu jiru siif. Karaa daldalaa socho'an turuu ishee akka tasaa naannoo dhabamu ishee malee waan hin beeku hin jiru siif. Maal wayya reega haadha koo osoo hin dharra'u osoo lubbuun goshee hawwatuun hafa jechuudha. Siif. Kana booda lama ta'anii barbaacha keenyatti fuuna. Yoo rabbi jedheen harkanna ta'a. Baakoo. Sin jaalladha. Abbaa yaada nama hawwatu gooftaan naa kennuusaaf naan galateeffadha. Sin jaalladha tiruu. Haati keessa jaalatti. Akkamitti gargar baatan garuu? Seenaa isaa dheeradha siif. Yeroo roositti mamma keenii baane qilleessa fudhannee deebi'a. Siif. Siifan jedhee kan maqaa keessi waggaa si haadha kee caaltu. Maaliif akka siifan siin jette isheetu beeka garuu. Siifan ani haadha kee miti. Simboon baattee kan si guddistee haadha kee miti. Na tarrakaatee haadha koo jettuuf. Sirriidha. Isin lachuu haadha kooti. Isheen ji'a sagal gadameessa isheetti na baatte. Midhaan koo isa jalqabaa kan ta'e kan harma ishee na wasitti addadha malee. Maaliif sin barbaanne ree? Ishee yoo na dhalachuu kee iyyuu raanfatteetti. Haati koo haadhan moo ishee raanfattu miti. Yoo na dirqiitu qabeeti malee. Maalitti beektati? Abbaan koo eenyummaa ishee natti beera. Irra caalaa immoo qaamni ishee gartokkenna keessa jiru ragaa naaf ba'a. Mucaan koo yeroo inni jiruurra olee manatti galu dubbii akkasitti dubbattee mataa isaan nukkubsin. Waa'ee haadha koo irratti eenyu caalatti kan cinqamu abbaa kooti. Abbaa koof immoo eenyuun olitti na yaadaaf kan hedduu na dinqu garuu yeroo waa'een haadha koo maaliif akka mataan isin dhukkubudha.
Nee, sister. Akkamut? Oolmaan akkam? Bareedaadha. Jiru? Bareeda. Sirraa bareedee. Dhugaa jedhanii? Dhugaa. Galatoo. Keessumaa tokko ta'ee si eegaa jira. Keessumaa akkamii? Namaan beekuun miti. Dokter Rabra. Fayyaadaati. Ati usuu barbaadan malee barbaadda miti. Dhuguma dubbachuuf taanaan nama dubbaru guyyumaa irraallee maal akka ta'e beeksisanii. Egaa aris maasaa ni turta moo ni baata? Bokooti. Baddalee namallee wal jaalatu jechuudha. Isa keessa dhoof kadhayyoo nagee. Daannoo tamiista fakkaateeti. Atammayyoo akkamii dhugaatii kana jiru walitti nararamne? Yoomillee walitti naraaramu. Madaan isaan uumame ammallee hin qorre. Hello. Doktor Rabbiraa barbaadee tan ture. Isaanuma harmeen isaanii fayyaa isaaniiti. Gurba, anillee sagalee koo jijjiirradheeni si gowwoomsuu barbaade akkamiin na barte? Harmee hanga fedhe jijjiirrattullee afurri kee shiboo keessa kutee qilleensa keessa qaxxaamuree yeroo gurra koosee dhiiga keenya keessa oliif gadi onneen koo tamsaaftu. Lafeen qaama koo tubdee jirtu. Walumaa galatti qaamni gartokkeen keenya keessa jiru eenyummaa isaa olaala jetteeti. Gurbaa, maal jecha akkas nama gammachiisu kun? Anillee burii laaqan akkana wajjin nyaattuu fi jedheetan si bilbile. Boru hin danda'u harmee haajaa biroon nan qabuuf. Affeerran kee dhiyeena wanuuf ta'e maal sitti fakkaata? Hin dandeessa. Tole gaarme. Abbaattis nagaa naa. Tole tole. Tansiim. Borummoo 99 taanee dhufna. Dhibbayyuu ta'a kottaa. Dandeessaa ree? Abshir. Tole harmee sin jaalladha. Anis sin jaalladha. Boruuf akkam gu? Leenoof boruun baadiyyaa waaniiru. Maal dubbatta? Mannoo naatti natti ta'e haa jedhanii nyaachuu ga'eera. Maal naguma miti? Naguma warra dubbisuudhaaf malee. Tole kaasanyii hojiin akkamire? Qaawwaan karaa suuraa gidduutti uumame kun akkamittiin cuqqaala malaataa. Keessumaa ammoo yeroo hojiin ta'u suma sunatti mul'ata. Hojiin calqabee darbe hanga tokko iddoodhaan ga'u ture. Anis atis baqannee magaalatti galle malee. Akkuma isaa osoo jiru muxxurratanii yoo lubbuun dabarte yoo kun gootummaadha. Kanaaf ikaa suuraa isaa osoo uummata tajaajilu lubbuun isaa darbe kan jedhame siidaan yaadannoo kan dhaabateef. Siidaan isaa
hojii isaa gaarii kanan gaarraatti uummata naannoo sana keessaa hin baane. Ati waan beektu natti fakkaata. Kilinika inni calqabee darbe arra guddatee hospitaala yaadannoo surraa jedhamee moggaafamuusaa ana caalaati waan beektudha. Amala koo rakkisaa danda'ee bareedduu naa wajjin jiraate anaan na leenjise guyyaa 5 gidduutti busaan harkaa fudhate. Akkanan ta'in seenye. Kamittiin akkasumaan jettatii an qullummaan natti dhaga'ama. Siif rabni. Eeyyeen abbaa kitaaba dubbisaan jira. Siif borganamoon nan deemuuf waliin arginu. Buliin immoo. Bulu siif konkolaataa qabadde waan nan deemuuf dafeen deebi'a. Suuta jedhii of immoo hin kaa'atiin. Abbaa koo. Oko. Sin jaalladha. Ani sin jaalladha turuko. Ilkaa immoo. Yaa Waaqayyo, ifa kee dura naaf qabiif, quca kee naaf ibsiif, abbaa koo naa gargaari, haadha koo iddoo jirtu, abbaa kootti naaf mul'isi, haadhaaf abbaa koo tulluu naa godhi, gamaa gamanatti walitti naaf agarsiisi, haadha koo lubbuu ishee naaf eegi, osoon haadha koo hin argin. Najisi. Amin. Harma yang gak ada jijjiirra tulle. Afur keessa keessa kutee qilleensa keessa qaxxaamure yeroo gurra goosee dhiiga keenya keessa oliif gadi onneen koo tamsaaf lafeen qaama kee qaama koo tuddee jirtu. Walumaa galatti qaamni gartokkeen keenya keessa jiru himmaa isaa olaala jetteeti. Waa'ee mucaa kana akka wal dhabsiifnu hin barbaada. Asisen deebisin ribuu abidda buute seeqoon narraas mucaa koorraas fageessi. Kanan kana godhe immoo jaalala tokkicha ilma kootiif qabuuf ta'u sanaa beeke. Yakkatti na duraan lakkaa'e. Malo na bermata, nama nawa wame.
Dr. Abdiin qabdu. Harme. Caaltuun argadhe. Caaltu? Siif abjuun ture kan akkasitti hin beeku akkamitti akka tiitus naaf hin beeku haati kee caaltu. Maal? Takkafoonni hospitaala beekan? Caaltu Hinduin caaltu. Mucaa kee ishee yaadaan dhibamte. Ishee halkanii guyyaa si iyyaafatu. Mee al takka milladhu caaltu. Hinduin caaltu. Harme. Haadhaku. Deessuuku. Hinduin harme. Hinduin harme. Hinduin. Eelaa laphee kee cabse. Mee ana dhala keetti himadhu. Jaalalaan ani siif qabu. Mee qaroo koo keessa hubadhu. Si gaafannaan. Si iyyaafannaan duuteetti naan jedhanii marme. Harme.